للنجاح اليوم. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamtaan keenya kan jaalalaan bubbisu shabakaa yaabbatee bakka jirtanitti isin haa dubbisu. Graduation day is the beginning of a new page with life. يوم التخرج هو بداية صفحة جديدة مع الحياة. أتمني لكم كل التوفيق والنجاح. مركز جيل القرآن، Quran Generation of Center. Eeyyen, dhaloonni qur'aanaa isin afeeraa jira, irraa hin hafina. Markazni Jiilul Qur'aan kan barsiisaa isaanii Nadrii Sheekh Anasiin durfa. Barattoota isaa kan karaa onlaayinaatiin barnoota Islaamaa garaa garaa barsiisaa ture. Qaqqaaliiwwan ilmaan Islaamaa dhiiraa fi dubartoota biyya ormaa keessaa dalagachaa, rakkoo fi balloo meeqa dhandhamachaa, karaa onlaayinaatiin turan diin barachaa, obsaan har'a sadarkaa eebbaarra gahan eebbisuuf qophii isaa xumuree qophaa'ee isin afeeraa jira. بكل فخر نرتدي ثوب العلم وقبعته ونتمنى النجاح فيما هو آت. Ustaazan keenya kabajamoo kanneen markazoota garaa garaa irra jirtan, kan gaddaa fi gammachuu mara waliin qooddachaa jirru, barattoota keessanii waliin akka nuuf argamtan kabajaa fi jaalala obbolummaa Islaamaatiin isin afeerree jirra. Harka nun darbinaa. Eeyyen, afeeramtanii jirtan. Yoomittiree? Guyyaan akka lakkoofsa faranjii Diisembar 29, 2023, akka lakkoofsa Islaamaa Jumaadu Saanii 16, 1445 hoggaa ta'u, akka kalaandara Habashaatti ammoo Muddee 19, 2016. Eeyyee, Jumaa oollee galgala sa'aatii biyya keenyaa sa'a 2 PM irraa kan jalqabu yommuu ta'u, warra Saawudiitiif immoo sa'a 8 PM irraa kan jalqabu, warra Dubaayiif sa'a 9 PM irraa kan jalqabu taha. Iddoon Imoo Voice Room, markaza Jiilul Qur'aan litta'liimi wal bayaan. Nutis gama keenyaan isin simachuuf waa hundaan qophooyneeti jirra. Iddoon teessumaa fi maayikiin sagalee kan dhuunfaas ni jira. Yoom kana qofa, dhangaa fi dhungoon halaaliis ni jira. Du'aatotaa fi munashidoonni Islaamaa hedduun afeeramanii jiru. Irraa hin hafina. لا يعني حفل التخريج إلا مع الأصدقاء والأحباب الجميلين. سعيد بكم ولكم ومعكم. شاركونا فرحة التخريج بحضوركم الجميل وتواجدكم الأنيق، وأدام الله عليكم الأفراح والمسرات. Wal malee maal qabnare? Eeyyen, waliin tolla, wal tolchina, wal utubnaa, nurraa hin hafina. Kan isinin jahu ustaaza markazaa Nadrii Sheekh Anas, kabajamtuu amiira tokkoffaa Ummu Burhaan, amiira lammaffaa Kunuuzaa Umar yookaan Ummu Abdul Hakiim, amiira sadaffaa Gaaddisaa Sultaan, koreewwan markazaa fi barattoonni markaza Jiilul Qur'aan hundi isaanii isin eegaa jirra, hin hafinaa isiniin jedhu. Afeerraan kabajaadha, kabajamaan afeeramaadha. Hin hafnuu, hin hafinaa isiniin jenna. Barattoota kiyya kabajamoo, bakka guyyaa gammachuu keessaniitiin isin gahe. Congratulation, مبروك، ألف مبروك. Baga gammannee, baga gammaddaniin isiniin jenna. Hin hafnuu, hin hafinaa isiniin jenna. Istiidiyoo Doohaa Miidiyaa irraa beeksisa eebbaa fi kan muhaadaraa bifa hawwataa fi professional taheen ni dalayna. Waraqaa ragaa yookaan shahaadaa chaabbaa waliin ni dalayna. Profile yookaan logo garaa garaa bifa hawwataa fi mul'ataa taheen ni hojjenna. Waraqaa waamichaa jechoota mimmi'aawwan miidhaysinee ni hojjenna. Nu qunnamuuf lakkoofsa bilbilaa 0963666759 jechuudhaan qabadhaa. Toora imoo fi waasaappiin nu harkadhaa. Doohaa Miidiyaa filannoo keessan godhaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألف بلغنا خير غاية، قصة في العمر ما أجملها.